يا ربي الحمد لله خنا جاي أنا قلتته وين ما عند الدبي أبو dhaabbadhu mee eeysaa deemta warra eeysaati ati Asuma warra dirree dhawaati namaan laala je'eetiin ciroo tana dhufee bara. waraqaa eenyummaa ni qabda harkaa oo harkaan qabu har'a akka carraa tahee manatti narraanfadhe Waraqaa eenyummaa manatti hin irraanfadhe jechuun dubbiidha. Akkas taanaan deemnuun karaa waajjiraa ni hidhamta. Fuula haaree waan taateef qoratamuu qabda. Milishaa keenya nan hidhin yaaboo arrumaan tana na dabarse fuula moofaa manatti hin dhiisee dhufe. Biroo haasawe haa caal jettee bara maal akkana yaadu jirta. Meena dhiise saahiba kiyya jiruu tanaas akkanan na yaaddeessaa bara. Yeroo namni iPhone 14 Pro Max bituudhaaf wal dorgomu sanattiin an silkii xaqaaxaqoo ganna tuqii tanaa wajjin asii cinqama. Sanuu akka sabbataatitti haadaan mudhii hidhee. Haye ajaa'iba ammoo ati maaliif silkii haadaan mudhii hiita hoo? Tana bara kunoo wanti na rakkifte yoon haadaan hidhuu baadhe mar'imaaniitu itti ka'a. barattoota gaafii tokko ani isin gaafadha gaaficha deebisuudhaaf qophiidha mee yoo qophii taatan harka baasa eeyyeen qophiidha barsiisaa anaatu deebisa nu gaafadhu waan barbaadde tole akka addunyaatitti artiistiin yookaan weellisaan beekamaan eenyu Akka addunyaatitti artiistiin beekamaan artiist Dr. Ali Birraadha. Tole baay'ee gaariidha. Mee arraan tana bireediin teenya tun xiqqoo dabbaramiinsa qabdi fakkaatti. Eenyutu baacoo takka irra nuu buusee shaashaa nuu godha. Kunoo ana barsiisa. Tole caalaa itti nuufuuf hime. Gaaf tokko halkan keessa jaarsaa fi jaartiin osuma wajjin rafaa jiranii waraabessi mooraa isaanii seenee re'ee isaanii takka qabee maa godhee marrachiise. Yeroo kana jaartiin rifattee lafaa utaaltee jaarsa isiitiin akkana jette. Fixee itti fixi. Saahibii akkamina gaya fayyaa keeti. Numa jirtaati baddee bara. Hayi maal taate saahiba hin dubbattu? Maaliif hostee nama laalta? Maali afaanis cuqqaalame? Lakki habiibii kiyya afaan hin cuqqaalamne. Kabajaateetiif if keessatti dubbisu jira malee. Kabajaateetiif if keessatti dubbisu jira malee.